rawwa taatee dhuftee jireenya kee hundinuu sirraa jijjiirama. Nuti immoo ani wallaahi wabillahi si faana si duuba yoomillee sin dhiisu jechuudha. Amma biiftuu ilaa amma jala hafee hin beeku jechuudha. Waan takka yoon seene nama san jalaa hin hafu waan qadumatti jechuudha. Si waliin dhaabbadha. An bika guddaa keessa kin bika waan kana keessaa baate jee sin dhiisu jechuudha lafatti. Suma faanaan qadumaa si hojii dhaabbadha si galee osuma namni fedheewu dhagaa haree fixeewu kophaa kiyyatti si waliin dhaabbadhaan. Annastiin dhagaamiin waa'ee waraqaa sanis xiqqishoo iidaa namni maallaqa faamilii fi ergaa haadha abbaa ergaa namni haajaa hedduu qabaa saniif iida booda goone sinirraanfannee qeerrootti illee himeetiin jira humaa yaadinii sin jechuu barbaada yaa. Mee gaaffii takka takka si gaafadha. Ati haadhaaf abbaan kee ni jiranii? Haadha ni qaba. Abbaan kee yoo? Abbaa argii guddadhee bareen abbaa kamii. Obboleeyyan kee yoo ni jiranii? Achuma Wallaggaadha. Wallaggaa eessa? Gimbiidha garuu achitti dhaladhe malee achi badaa achiin turre beektaa badaa achitti hin guddan. Turtee erga Suudii dhuftee? La waggaa lama reebbuta. Nguunni garuu kontiraata kan koo fixuu ka'ee ture sila nagashii taanaan nagashuu dide malee nani. Damooza waqaalichi sii kannuu ture maallaqa waggaa lama dalagataa turtee walii qabattee moo akkami meenu himi? Waggaa lama ani mana namaa ta'a ture beektaa mana namaa taa'ee guutaa tokko taasise hanga guutaa ja'a baradhu jarichi sun na barsiisuu dhiisanii waadha kootti illee numin paaspoortii naa baasaniitu Suudii na fidan. Suudii na fidan immoo maallaqa keenyaan biyyaa si baafne waan ta'eef nu kaffalennaan maallaqa ja'a furii wayii dalagee aruma awwalaa sana ergeef yeroo jaraa erguu fi aramni zimmedhee asii gadgashee maallaqi sunillee nu biran geenyee naan jedhan araba fudhate ta'e awwalumayyuu jechuudha. Arabaan awwala bira ture sun araba fudhate ta'e dhuguma jara biran geenye ta'e hin beeku jaris anaaf hormaa yeroo kun sanaaf hormaa jechuun jenna barsiisan malee homaa naaf hin goone. Tokko faaratti waa'ee seenaa qofaasuuf immoo himameeyyoon dhumoo an maatii birattis hin guddanne abbaa kollee ergee guddadhee baree nama bira guddadhe sana akka abbaa kootti ilaalaa ture jechuun waa baay'ee gaafata kaala. Tokko faara kaasee himuurra akkuma biyya laalfe bichitti kaasee himuu na wayyaame. Yeroo dhufee dhumma. Laa rakkoo kan kee himadhu shi uummanni kun si gargaara akka si gargaaruuf namni ilaale waan isaa himatu qaba lubbuuti himadhuun sodaatiin shi uummanni kun si faana jira si gargaara waan takka astiin dhagaamin. Hayaa? Rakkoo. Achi booddee yeroon dhufee dhummoo achi booddee namichi cinaan dhumne naan dhiisee dalagee achi booddee ji'a 8 wayii kanuma isaa ta'ee ofirraa dhiise kan ji'a 8 jechuudha kanuma namicha biyyaa na baasee ta'ee ofirraa dhiise ergasillee ji'a 4 wayii yerootti dabalu waa tokko siigoona haati keelleen qophaadhaan namni nu biyyaa si baasennaan birrii waggaa lamaan sana jaruma irratti ergaa ture garuu birrii ji'a 7 ana waggaa lama namni guutuu kan hin eeggadallee birrii ji'a 5 dhiisee bahee wajjin walumatti qaba akkas kara birrii ji'a 9 wayii araban na nyaatee jechuudha dhugaa dubbachuu ta'e naa kennan maallaqa yeroo ani gaafadhu obbiratti kenna jedhanii sarraafaa naa baasanii sarraafaa ragashuu yeroo immoo biyya nagashaa dhu birrii karoo keetti deeffatu akkatti birrii malee bahu qabu ture jechuudha. Walumaa galatti aramni duraalleen birrii baay'een dhowwatte eeggadallee sarraafaa wajjin birrii baay'een jalaa gubate garuu immoo warri biyya na baasanii birrii majjii 10 walitti qabaa itti ergaa ture ammaas naan goone akkuma jaraa kaffalee ofirraa dhiise saniin booddeen immoo birrii kanallee nyaatamee waan hin jiruuf jireenyi kunillee waan hin taaneef akka dubartiitti illee mana keessa dalagee waan hin doorsifameef maatiin kolleen durrii jedhee na agartudha istaarii kollee waan hundallee jijjiiree baduutti galeeti jireenya qophaa wayii shaakalee ture rakkoo koo himachuurra jedhee jechuudha. Abshir. Saniifuu xiqqoo si Oromoon immoo durriyyamuu barbaadina seeti garuu an jireenyi koo akka narraa dhokatuudhaaf akkasitti jammaree jaran bira dalagulleen hojii soo akkasitti dalagdii gaafadhan hojii dhiiraan itti kennanii dalaguu eegale.
TikTok nan fayyadamu malee viidiyoo baay'ee akkasiin jedhu ture. Ji'a tokko reefa giya bakka dalagaa kullee baranii Oromoon iddoon dalagullee baranii akkan akkasitti dalagullee baranii na hordofuu jammaranii jechuudha. Ijoolleen baay'een na bihin garuu rakkina kun gaafatanii himachuun barbaanne malee. Erga immoo himatamuu ta'e hidhaan koo kun dheeraadha akka ittillee himullee naaf hin galu. Kanuma waan goshuu Abiraam. Abshir ishee lubbuu dubartiin yaa'u fattanamuun numa jirti ilmi namaa kan fattanamne hin jiruu fi jireenya keessatti kufuu fi ka'uun numa jirti garuu ilmi namaa bikka itti kufeetti hafuutu rakkoodha malee bikka irraa kufe irraa ka'uun jagnummaadha si galee ati amma dubartii jabduu dubartoota biraatiif illee fakkeenya taatudha because namni ablee osoo itti baafamu osoo ablee sitti baasu an bikka sanitti baqa nama kutattuu wayii dubartii kutattuu akka taatee bikka sanitti naagalee osoo amma ka biraate batatatatat jee achi ficcaan irratti gadhiisa jechuu si galee ati garuu utaaltee baate jagnummaa kee achirratti si arke jechuu kanaafu rakkoon takka rakkatuun ni jirti lama rakkatuun ni jirti sadi rakkatuun hin jirtu kana booda waan rakkatu tokko hin jiru waraqaan keetii siif hojjisiisna amma iida booda beellama qabannee asirratti uummanni si gargaaruu barbaadu hedduutu jira ijoolleen aan akka faamiliitti qabullee warri si gargaaruu barbaadu hedduutu jira waan takka sitti hin dhagaamini amma waa hedduu si dubbisiisuu fi miti just uummanni uummatuma nagaa dheengadda akkaataa nuti addatti baani sirriin turree sanumaaf atis tasgabbootee jirtaa keessaan si dubbisnaan uummata kan kee uummata haalaan si jaalatu ka dhagaa darbuu jiruus siif dubbatu jiruus hundi si jaalata jibbaa kan kee qabu tokkolleen hin jiru ijoolleen Oromoo hundi si jaalatti sanumaatillee jaalala uummata amma nama kun 11 hasilaalu jiru kun warra si jaalatu warra si gargaaru deemu ati nama si jaalatu qabaachuu jechuun maallaqa caalaa humaa hamileen takkastiin dhagaamini humaa abshiraayaa Ayyaa dhaggeeffatu. maastiin dhagaamin iida keetillee qeerroo faanis manni ati jirtus mana obboleessa keetiiti hawwiinis nama gaariidha zanaa fataa jee waan si hanqate yoo jiraatellee gaafadhu isii akka haadhatti isa sabbaa akka haadhatti akka abba gaafadhu hanqan nuti gargaarsa sii goonu yoo afellee an obboleettii tantee guddoo feetu akka haadhateetitti waan barbaaddee na gaafadhu arrarraa kaasee waadaadha waan ati barbaaddee guutuu yoon dadhabe uummata itti karadhaa yoon dandeetti siif godhaa jechuu Tokkoffaa irratti maakush ani miidiyaa kanarra ergaa icciitiin kun lebeen si gargaara naan jettanii asli jechuun anaaf abbaa kooti si jechuun immoo haadha kooti kana qabadhaa Oromoo wallaahi laazim sanomichiti isinirraa barbaade isin galee uummanni olii ganne na darbee maal yeroo jedhattillee isin olii galuu diddanii yeroo jettanittillee inni dhufee faladhaadhee keessaa illee qabsanaa maakishitellee keessaa narraa hin hafne inni akka abbaa kooti ati haadha akka haadha kootiitti ati jaallattu jibbitu san har'aa kaasee akka haadha kootiitti si ilaala naa jira. si jaaladha haadhoo koo Garan baasee immoo jarara lamman irraa immoo hafee Oromoo koosinillee naa jiraadha. Hundi keessan shee keessa amantiitu hin jedhin mucaan kun akkasii jiraataa turte jireenyitti tolee lalleetu naan jedhin ani garuu ilkaaniif uffataan hojii godhuskee jiraataa ture utuu garagaltanii keessa koo duraa san ilaalin waan hojjetaa ture utuu ilaalin na bira dhaabattan naa galatuma isiniin jaaladha. abshirii bakka humaa hiyyaadinii kanumas dubbisumaa fi waan biraammoo iida booda walitti deebinashi waan hafee keessaanis waan si gaggaafadhu tokko ni jira reefuun tan rafuutti jira waan jettee fi waan waliin haasoo jira yaa akka dubartitti Nagaa rakkoo. taate bakka amma deemu faxara nyaattee deemu faxara nyaadhu ganaadhaan moo amma kaate Laareef ga'ee amma nyaadhu anas dhiyeenya wayii nyaanne. bakka humaa hiyyaadinii zanaa fataa jayi bakka waan takka akka rakkoon hin jiraannes ni beeka achi bika jirtu mana rakkoon itti jirtu miti uummata si jaalatanii humaa istiin dhagaamin isheen eewud tole waan himachuu barbaade yoo jiraattee moo himachuu hin dandeessaa humaa takka sodaatiin namni takka waa takka si gochuu hin danda'u waan qirra si jee yoo jiraate rakkoon yoo jiraatte maannam anchiin minnaagarish namni waa takka si godhu hin jiru laalechuu okay namaatu waan takkan sodaati laa waan dubbachuu barbaadu jiraate dubbadhu waan hin galleetu jira beektaa maakash ummata waan hin galleetu jiru isiin maa dura akkeessa gooteetu achi dalageetaa turte jedhee kan gaaffichiteetu jira isiin maaf akkas gooteetu
bakka san dalageetaa turtee kan jedhutu waraqata qabduutu eeyyamaan dhuftee karaa seeraa dhuftee kaatee maa bakka sana daladdii uummata jedhee gaaffiteetu jira. Xiqqoo isa ibsaaf malee warra kaan yeroo narra gagga'u na gaafattan. Taate rakkoon qabu. Hayyee ibsiif. Ibsu yoo barbaaddeef rakkoon hin jiru. Warri maaf utuu biyyaa baatee waraqataan biyyaa baatee kaatee ni lafa dhufee bakka sana dalagu maaf achi daladdee warra naan jedhaa turtanii na dhaggeeffadhaa isinitti himu. Tokkoffaa maatii gaariin qabu mana namaatti guddadhee namatu biyyaa na baase. Tokkodha isayyuu to'aate kun dhageen anaa boolee gahee deemaa jedhanii itti himinnaan jedhame jechuudha. Harka namaa jalatti guddadhee yoon biyya galesi kan koo manuma namaatii jedhee nasabe. Yoon asis badee bakkee dalagee firaas keessaan qabuu jedheetan. Idduma poolisiin sun biiroodhaan na baasee daggala keessa na geessan dalaguu filadhe. Achi dalaguun immoo akka durbaa of qaqqabuun akka durbaa gochuun hin danda'amu. Hojiin hojii dhiiraa nyaata akka dhiiraatti mana keessatti koobzii toshatta shaadan fatta akkas godhatta. Hatta jaruu dooriin yaabisan malee kana rabaateen uffannee jechuudha. Viidiyoo koos ni arginu hundi jiraa jechuudha. Aramilleen gaafa Ameerikaa jira viidiyoo naa dawwalee akkasitti abbaan mazaraa sana kafiila isaatti dalaga malee akkasuma na ilaalee maas gashe dhiira isaatu durba isaatu adargattuu malee maallaqa si kenniif malee jedhee jasa garguutu achi dalagaa ture jechuudha. Sababni isaa yoo naan jettan as keessa nama jabaadhu naan jedhu hin qabu. Namni biyyaa na baasa maallaqa kan koo barbaada malee anaan abshir maallaqa adda maal naan hin jedhu. Maatii tokko harka akkas taata naan hin jedhu. Saniifuu anilleen ummati kun firii naa godhu hojii koo kan itti dhoskadha dheetan uffatuma gaarii uffadheetan akka kootti gaarii dharee uffatan uffadhu ilkaan hundumaa dhoskeetin na beekan hundi jaraallee dalagataa ture malee yookaan nati tolee miti yookaan wantinii tahee miti. Garuu immoo maatiin jabaadhus naan jedhu hin qabu waan ta'eef boriin koos nama mana ijaarratu miti waan ta'eef jedheen tasfaa durbummaa koosii dubartii tokkotti kutadheetan akka dhiiraatti jiraachuu eegale. Ofii kootii sammuu koo uummadhe malee durummattis barbaadee miti feekii kana uummee Oromoo nyaachuus miti wanti sinii galuu qabu. Jireenyuma dubartii tokkootti ofitti gaabbeera akka kootti jechuudha. Wallaahi ofitti gaabbeera. Jireenya hundayyuu namni yeroo nama jabaadhu jedhuun hin qabne nama yeroo mallaqaa bichee barbaadu bichee qabu. Namni jabaadhu abshirii biraa yoo dhabdan tasfaa kutattanii akkasittiin tasfaa kutadhe anilleen yoo lubbuudhuma waan hin nyaadharamne kun illee akka bakka baastee nan ganne. Duriyyee naan jettee akka bakka baastee nan ganne dheetan beekaa akkasii jiraataa ture. Wallaahi rakkoo godhus gadi bahee kadhachuu wallaan gadi bahee rakkoo keessa jiraachuu wallaan garuu isin immoo waraqataan baatee maaf akkas taate yoo waan jettaniif kana isinii ibsa. Jireenyi na jibbisiisena. Nama abshiriin qabu nama maallaqaa malee maatiin qabu tokkodha. Gabbayee kadhachuuf himmatu naaf yaa qabu akkamittiin kadhadha. Saniif istaalii kun jiree mataallee ofirraa cira akkasii jiraataa ture. Bakka jireenyuma dubartii ta'uu na jibbisiisa. Siin galee nama bineensa wajjin illee dura hidhamaa ture. Saniif malee uumaa miti bakka. Siin garuu naa bara ani jechuun nama duriyamtii barbaadee mitillee istaalii koo waan akkas godheef. Akka namni tokko natti hin dubbanneefan. Akka namni tokko isiin akkas taate dheena irraa godhuufan. Akka namni tokkollee dhiirri tokkollee isiin shaarmuudhaan dheena bira darbuu hin barbaade. Akka dhiirri tokkollee dhufee nan dogoggorsinee hin barbaade yeroo sanatti. Abshee bareedduutu wanta kan balleessine ammallee ishii badiittaa kan qabdu laal. Namni uffatee fi miti kabaalagee ta'u ishii namni afaanii. Carraa dubartii ta'uu bar baay'ee tokko rakko. Abshir humaa yaadin abshir laal dhaga'i. Uffanni nama tokko hin ibsu si galee. Uffata uffatteef namni baalagee siin jiru wanta akkasirraan hir'isu goobazii siin jiru wanta akkasiin godhu si galee namarraan kaayatiin inuma namarra kaayatti taanaan jireenya kee hin jiraattu. Ati wanti irra kaayachuu qabdu dalagaa fi dalagaa tan ta'e jijjiiramuu kan kee ol guddachuu kan kee qofarra laaluu qabda. Yoo namni akkanaan jaakeetu ta'e namaaf waa'ee kan kee ibsuudhaaf yeroo keetis sa'a keetis hin gubin. Si galee namni lubbuun dhaga'i. Namni jechuun akka namni si beeku si beeka. Akka ati namni akkanaa itti namaaf ibsuudhaaf yaaliin. Tolee warra miidiyaa kan ati amma waan hin beeknee fi ati akkanaa jechuun hin barbaachisu. Waan irratti waan ati sitti tole, waan ati barbaadde, waan ati laayikii gootee irratti hojjedhu. Si galee namni kana hojjedhu siin jechuun qabu. Ati waan sitti tole qofa irratti hojjechuu danda'uu qabda. Maannim meefallaga nagar bil namni waa si godhe tokkolleen hin jiru. Yoo waa taatellee yoo rakkoon jiraatellee himadhu namni tokko waa sin godhu hin jiru. Ani maakiitu siin jaa jechuudha. Min qanaa ittee kana booda jechuudha. Qanaa ittee deemta laala ol jettee deemta. Si galee gajja'uu rifatuu bobboo'uu of ajjeesuu waan akkanaa kana keessa sammuu kee daqiiqaa takkaa fi miti sekoondii takkaaf akka yaaddu hin barbaadu. Oromoon abbas haadha siif ta'a obboleettii siif ta'a waa hunda siif ta'a. Oromoo kana keessa badaanis hin jira
gaariinis hin jira. Badaa laaltee gaariin akka hin jiraanneef itti himuu qabdu. Gaarii fi badaatu jira jechuudha. Kasidduulu jiraachuu